Biroon qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa qophii qonna arfaasaa fi gannaarratti hooggansaa fi seektaroota isaa godinaa fi aanaalii waliin magaalaa Adaamaatti mari'achaa jira. Waltajjii kanarratti raawwiin hojii ji'oottan jahan darbanii kan seektaroota qonnaa dhiyaatan sagantaa wabii nyaataan deeggaraman akka of danda'aniif hojii fooyyetu hojjetame. Hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa hanga karooraa hin raawwanne sababni rakkoo nageenyaa godinaalee muraasatti mudateeni. Jallisiin ammoo marsaa jalqabaan harka 71tti raawwatee jedha gabaasni dhiyaate. Qorannoowwan 370 jiddugala qorannoo qonnaa Oromiyaan bahanis qonnaan bulaa fi qaama dhimmi ilaallatu bira gahaniiru. Ejensiin misooma gabaa Oromiyaa immoo Jimaarraa galiin doolaara miiliyoona 100 fi miiliyoonni 86 argameera jedhe. Beeylada dhaabbiirraa immoo doolaarri miiliyoonni 7 argameera. Waldaalee gurmeessuu fi walitti hidhamiinsa gabaa uumuunis hojii fooyyeetu hojjetame. Misoomni jallisii fi buna akkasumas hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa immoo hojii fuulduratti xiyyeeffannaa barbaadanidha. Biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa Dabalee hooggansi seektara qonnaa qindoomee hojjechuun qonna Oromiyaa abdii biyyaa ta'e jijjiiruu qabnaa jedhan. Yeroo namarra jirru yeroo murteessaadha. Keessattuu gama dinagdeetiin oomishummaan qonnaa dabalaa deemuu baannaan qonnaan hojjennee dinagdee keenya keessatti akka inni ga'eessa taphachaa deemu gochuu baannaan karaa hundaanuu rakkoo guddaa keessa galla. Sadarkaa pirezidaantii taanaatti qindeessaan kilaastara misooma baadiyyaa Dr. Girmaa Amantee barana karoora hojii idilee qonnaan cinaatti seektara kana bu'uura irraa jijjiiruuf wal cinaa hojjetaa turre jedhan. Kanaafis piroojektiin of danda'e kana hordofu ni hundaa'a jedhan. Hayyoota Oromoon qabu kan mana mootummaas jiru, mootummaatiin alas kan jiru, biyya keessas kan jiru, biyya alaas kan jiru walitti finnee seektaroota kanaaf dhimmoota ijoof murteessoo ta'an addaan baasnee dhimmoota yeroo gabaabaa keessatti hojjetamuu qaban, dhimmoota yeroo giddu galeessaaf yeroo dheeraa keessatti hojjetamuu qaban addaan baasnee dhimma kanaaf piroojekt ofiisiin mataa isaa danda'e hundeeffamee hojiin kun akka hoogganamaa deemu sadarkaa kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaatti sirratti olii galame. Hojiin kun jalqabamee jira. Dr. Girmaan hooggansa sadarkaan jiruufis waa dhaaman qonni keenya biizinasii yaa ta'u. Qonni biizinasii yoo ta'e koomershaalaayizd ta'a. Hammayyaa akkamittiin baasiisaa xiqqeessee galiisaa guddisa qote bulaan keenya kan jedhu kana booda akkaataan itti facaasu duwwaa gorsi namite jechuudha. Ekisteenshiniin keenya qote bulaa kan inni gorsu akkaataa ittiin sararaan qotu duwwaatu hin taane sanyii inni facaasu duwwaatu hin taane. Koostii isaa baasii isaa minimaayiz godhee bu'aa gaarii akkamittiin argata qote bulaan keenya karaa jedhuunis karaatti ilaalamu waan ta'eef qonna kana akka biizinasiitti ogeessa irraa qabne bulchaa jiru irraa qabne hundi aduu danda'u qabna biyya kaanitti qonni biizinasi. Imalli qonna irraa gara indaastiriitti qabame kan milkaa'u qonni indaastiriif bu'uura yoo ta'edha. Kanaaf ammoo qonni ammayyaa'u gaafata. Gama kanaan Itoophiyaan biyyoota ollaashee Somaaliyaa, Sudaanii fi Eertiraatti ni hafan akka biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa irraa argannetti. Oomishni qonnaa bara baraan dabaluus carraan kanaa ol argachuu akka qabduus qorannoo argateen mirkaneesseera. Waltajjiin kun guyyoota lamaan itti aananiif itti fufuun karoora seektaricha irratti mari'ata.